bakka jirtanitti nageenyi koo isin haa ga'u. Barnoonni keenya har'aa qubee dachaa irratti kan xiyyeeffatu ta'a. Qubee dachaatiin sagalee uumoo fi sagalee immoo walitti fidnee jechoota akkamiin akka uumnu kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Afaan Oromoo keessatti qubee dachaa torba akka isaan jiran adda baastanii ni beektu'een abdii guutuu qaba. Egaa qubee dachaa warreen jedhaman kan egaa waliin kan ilaallu ta'u. Qubee dachaa chaa, aa, nyaa, phaa, shaa, tsaa, zhaa warreen jedhamantu jiru jechuudha. Isaan kanaan sagalee uumaa jecha sagaloota kana dura baranne wajjiniin immoo sagalee qubee dachaan nuuf kennitu walitti qindeessuudhaan jechoota isaan uuman waliin dubbisaa kan turu ta'a. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabskiraayib taasisuun maatii keenya ta'aa isiniin jenna. Namoonni gama onlaayiniitiin barachuu barbaadan lakkoofsa armaan gadiitiin gama iimoo waasaappii telegiraamiitiin nu dubbisuun barachuu ni dandeessu isiniin jenna. Viidiyoo kana laayik taasisuun haa eegallu. Qubee dachaa keessaatii inni jalqabaa chaa jedhamu. Chaan kun qubee dubbachiiftuu wajjiniin walitti firomuun sagaleewwan adda addaa nuuf kenna. Sagaloonni warri gara oliirra jiran kun gaggabaabaadha. Akkuma argitanii qubee dubbachiiftuu tokko qofaatu jira. Gama lammaffaarra kan jiru immoo sagalee dheeraadha. Dubbachiiftuu lamatu bira taa'ee jira jechuudha. Qubee dachaa chaa jedhamu kana jira jechuudha. Isaan kana al tokkos ni dubbisu. Chaa, chee, chee, chii, chii, choo, choo, chuu, chuu. Chaa, chee, chee, chii, chii, choo, chuu, chuu. Barnoota keenya kana duraarraatii sagalee gabaabaa yeroo ilaalaa turre warreen kana ni beektu. Jecha, dachee, dachee, gocha, buchoo, ichima, baachuu, fuchii, mucha, chuchuu, guchii, gocha. Asitti jechi kun sagalee sadii irraati kan inni ijaaramee jiru. Sagaleen dachaan keenya gidduutti ishee argamtu kana isiniif haa dubbisu. Jechama. Qubeen dachaa lammaffaa irratti argamu aadha. Aan immoo sagalee gaafa inni dubbachiiftu wajjiniin walitti ijaaramuun uummatu waliin haa dubbisnu. E, I, O, U. Gaafa dheeressinee dubbisnu. E, I, O, U. Jarreen kana sagalee keessatti gaafa qindeessinu haala kanaan ifannee waliin dubbisnu. Aqe, fe'ii,
go'e, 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 ugaa, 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 eeraa, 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 iqe, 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 iiga, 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 alaa, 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 oose, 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 iise, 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 ufe, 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 je'e, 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 agaa, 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 iira, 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 fuudhe, fuudhe, fuudhe. Qubee dachaa sadaffaan nyaadha. Nyaa. Nyaa qubee dubbachiiftuu wajjiniin walitti qindeessuun sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa isaan nuuf kennan waliin ilaalla. Nyaa, nyee, nyii, nyoo, nyuu yeroo dheeressinu nyaa, nyee, nyii, nyoo, nyuu jenneetu dubbisna. Warreen kana immoo sagalee adda addaa wajjiniin walitti qindeessuudhaan jechoota kan warreen kun immoo sagalee adda addaa wajjiniin walitti qindoomuun jechoota adda addaa nuuf kennanii jiru. Jechoota kana immoo akkamiin dubbisna? Keenya, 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 nyaata, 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 qabeenya, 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 funyoo, funyoo, teenye, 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 koronyoo, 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 eenyummaa, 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 nyaara, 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 jireenye, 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 geenye, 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 boonyuu, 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 jireenya, jireenya, jireenya. Qubee dachaa arfaffaan phaa jenneetu dubbisna. Phaa, phaa. Phaan immoo dubbachiiftuuwwan wajjiniin gaafa walitti qindaa'u sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa inni nuuf kennu erga dubbisnee booda jechoota keessatti immoo akkamiin akka dubbisnu waliin ilaallaa jechuudha. Phaa, phaa, phee, phee, phii, phii, phoo, phoo, phuu, phuu. Gaafa dheeressinu phaa, phaa, phee, phee, phii, phii, phoo, phoo, phuu, phuu. Jarreen kana egaa jecha keessatti gaafa dubbisnu taapha, tapha, tapha, kophee, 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 ceephoo,
ceephoo, ceephoo. Suphee, suphee, suphee. Dhiphoo, dhiphoo, dhiphoo. Teepha, teepha, teepha. Dhiphuu, dhiphuu, dhiphuu. Teephii, teephii, teephii. Phaaphaasii, paaphaasii, paaphaasii. Phaawulos, phaawulos, phaawulos. Buuphaa, buuphaa, buuphaa. Goophoo, goophoo. Qubee dachaa shanaffaan shaa jedhamti. Shaa. Shaa kana immoo qubee dubbachiiftuu wajjiniin walitti qindeessuun sagalee dheeraa fi gabaabaa isaan nuuf uuman kanneen haa ilaallu. Shaa, shaa, shee, shee, shi, shi, sho, sho, shu, shu. Shaa, shaa, shee, shee, shii, shii. Shoo, shoo, shuu, shuu. Shira, shira, shira. Shaa, shii, shaashii, shaashii. Shiroo, shiroo, shiroo. Geeshoo, geeshoo, geeshoo. Shufeerii, shufeerii, shufeerii. Bashoo, bashoo, bashoo. Shumaa, shumaa, shumaa. Shiishaa, shiishaa, shiishaa. Reeshoo, reeshoo, reeshoo. Shaamaa, shaamaa, shaamaa. Liishoo, liishoo, liishoo. Meeshaa, meeshaa. Qubee dachaa ja'affaan tsaa jedhamu ta'a. Tsaa. Tsaa immoo qubee dubbachiiftuu wajjiniin walitti qindeessuun sagalee gabaabaaf dheeraa inni nuuf kennu waliin haa ilaallu. Tsaa, tsaa. See, see. Sii, sii. Soo, soo. Suu, suu. Saa, saa. See, see. Sii, sii. Soo, soo. Suu, suu. Jarreen kana immoo jecha keessatti haala kamiin dubbisna? Sooma, sooma, sooma. Besii, besii. Saayee, saayee, saayee. Siimii, siimii, siimii. Soomii, soomii. Atsee, atsee, atsee. Qubee dachaa inni dhumaa zha kan jennu ta'a. Zha. Zha kana qubee dubbachiiftuu bira kaa'uun sagalee dheeraa fi gabaabaa inni nuuf kennu waliin haa ilaallu. Zha,
ja, je, je, ji, ji, jo, jo, ju, ju, ja, ja, je, je, ji, ji, jo, jo, ju, ju. Jarreen kana immoo jarreen kana immoo jecha keessatti akkamiin akka dubbisnu waliin haa ilaallu. Te, le, vi, ji, ni, televizyinii, televizyinii, ju, wa, ju, we, juwaa, juwee, juwaa, juwee, ma, na, je, waal, manaajewaal, manaajewaal. Haala kanaatiin gaa qubeewwan dachaa sagalee isaanii jecha keessatti kan dubbisaa deemnu ta'a jechuudha. Haga ammaatti gaa kanneen nuyi baranne qubee dachaa torbaa sagalee isaanii wajjiniini. Warreen garanatti isiniif hambise kun lamaan immoo meegaa dubbisuu isaanii waliin hashaakalluuni jara kana. A, gee, nye, ageenye, ageenye. Qubeen dachaa bakka lama galeetu jira jechuudha. A bakkattuu fi nyee ishee jettu kana jechuudha. Bakka barbaachisaa ta'etti lamas sadis akkuma barbaachisummaa isaatti galuu ni danda'u jechuudha. Nyaachuu, nyaachuu. Meeshaalee, meeshaalee, meeshaalee. Dhiifama, dhiifama, dhiifama. Ga'ee, ga'ee, ga'ee. Oose, o'oose, o'oose. Qubee dachaa fi sagalee qubee dachaa akkasumas jecha keessatti immoo akkamittiin akka dubbisnu guyyaa har'aa haala gaariitiin waliin baranneetu jira. Yerootti aanutti barnoota biraa qabannee waan walitti deebinuuf sabiskiraayib taasisuudhaan barnoota biraatiin nu eeggadhaa isiniin jennaa.